Akkam jirtu daawwattoota keenya nagaa keenya kabajaa isiniif dhiyeessinaa kun FI birraa kan isin bira ga'aa jiru oduuf odeeffannoo keenyadha. Oduuf odeeffannoo guyyaa har'aa isin biraan ga'uudhaan isin waliin kan turru Daani'eel Tasfaayitii fi Odii Muusaa seenaa lammii ogummaa teeknikaatiin nu faana tura haga xumuraatti nu wajjin akka turtan gamanumaan isin affeera. Ajandaa keenya guyyaa har'aa isin beeksisuudhaan eegalla Odii. Egaan oduuf odeeffannoo keenya kan guyyaa har'aatiin rakkoon nageenyaa tibba dabree karrayyuudhatti uumameen jila abbootii gadaa dhumuun ni yaadatama. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa keessatti kanas qabanneeti jirra. Gama biraatiin ammoo rakkoo nageenya Suudaan kibbaatii fi daangaa Gaambeellatti uumameen lammiiwwan qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa buqqa'u akkasumas ammoo hokkara yookaan ammoo lola sadarkaa idil addunyaatti addunyaa addeessaa jiru Yuukireenii fi Raashiyaatiin wal qabatee gatiin daabboo Suudaan keessatti garmalee qaalee kanaan ammoo lammiiwwan Suudaan hiriira bahuu kan jedhanii fi qaala'insa jireenyaa biyya keenyaatiis qabanneeti jira. Hanga xumura qophii keenyatti hanga akkan wajjin turan asumaan daawwattoota keenya kan affeerru ta'a Daani'eel. Hayyeega gara ajandaa keenya isa jalqabaatti ceenaa sanarraas gaa sanaan wal qabatee jira dhimma hidhamtoota siyaasaa fi miidhaa isaanirra ga'eessi kan kaasnu ta'a jechuudha kan keessatti sa'aatii keenya gaggabaabsinee odeeffannoo kana irratti xiyyeeffanna. Akkuma beekamu gaa guyyaa 100 dura jechuudha jilli gadaamichi illee kan Karrayyuudha jechuudha jila isaanii geggeeffachaa yeroo turanitti tibba sana keessa jechuudha akkoo nageenya iddoo sanatti uumameetiin abbootiin gadaa jila sanarra turan 31 keessaa 14 ajjeefamuu isaanii miidiyaaleen biyya keessaaf akkasumas immoo miidiyaaleen biyya alaa gabaasaadha kan isaan turani. Gadaan michilleegaa kan Karrayyuu jechuudha dhimma kanarratti sirna haxaarii yookaas immoo sirna qulqulleessuu raawwatanii sirnoota garaagaraatiin deebisanii of ijaaraadha kan isaan jiran jechuudha. Taateen sun sirna gadaa Karrayyuu keessatti jechuudha kanaan dura jireenya umurii isaanii keessatti arganii kan hin beekne ta'es kan hin beekne bara kana keessa kan isaan mudate akka ta'e dubbachuudhaan kun lammata akka nutti hin deebineef immoo sana qulqulleessinee iddoo sirni jiilaa sun itti geggeeffamu qulqullaa'ee gadaan keenyas deebi'ee of haaressinee nus of haaressinee gara imalatti nutti ceena jechuudhaan kan isaan sochiirra jiran jechuudha dilbata galgalaa sirna kadhannaatiin eegalanii jechuudha. Egaan abbootiin gadaa Karrayyuu qaama nageenya mootummaatiin akka ajjeefamanidha. Ragaan garagaraa kana dura miidiyaalee adda addaatiin bahaa turan kan ibsu. Kanas ta'u san ajjeechaan abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame kun ammoo guyyoota dabraniif uummanni Oromootis taanaan abbootiin gadaa Karrayyuu guutumaan guututti gadda hamaa keessa ture uummanni Oromootis. Amma ammoo sirna qulqulleessuu gaggeeffame sirni falannaa adeemsifame kadhannaan raawwatame uummanni dhibaafannaa ba'ee achitti gadda keessaa bahu labsaniiti jiranii. Kun ammoo kan ta'e guyyaa kaleessaatirraa jalqabe naannichatti bakka jila abbootiin gadaa Karrayyuu kan gadaa michillee itti wal gahanii gadaa adeemsifataa turaniif achirraa ammoo jili isaanii bakka itti adeemsifataa turanirraa qaama nageenya mootummaatiin funaanamanii ajjeefaman sanitti deebi'anii abbootiin gadaa Karrayyuu hundi gadaan shanan Karrayyuu achitti wal gahee achitti jila bahee achitti sirni dhibaafannaa adeemsifamaati jira. Kunis kan geggeeffame ammoo kormi qalamee kormi 8 akka achirratti qalamee dhageenya odeeffannoo hanga ammatti qabnuun kormi qalamee sirni kadhannaa guddaan geggeeffame halkan hunda ibaadaadhaan bulla jedhanii gaaffii deebisaa BBC afaan Oromoo faana taasisaniini sanirraa kan ka'e ammoo ganama ammoo akkuma aadaa fi hooda Oromootitti ka'anii gara waaqatti jaarsaa fi jaartii manguddoo fi daa'ima osoo hin jenne fuula gara bahatti garagalanii marsaa torba waaqa kufanii gara dhiyaattis garagalanii marsaa torba kufanii sirna kadhannaa adeemsisanii kunis ammoo balaan guddaan gadaa Oromootirratti aggaamame sirna Oromootirratti aggaamame hooda Oromootirratti aggaamame saffannaa Oromootirratti aggaamamee fi kan erga Oromoo fi Oromiyaan uumamtee sirna gadaatiin buluu jalqabdii asitti seenaa Oromoo keessatti dhagahameetis argameetis mudateen beekamne kan sirna gadaa Karrayyuu kan warra michilleedha mudate kun akka deebi'ee Oromoo mudanne
akka deebi'ee sirna gadaa kamuu mudanne akka deebi'ee ammoo gadaa karrayyuu mudanne kadhannaan adeemsifameeti jira. Kunis ammoo yaa Rabbi waan akkanaa nuti hin deebisiin janiiti manguddoonni karrayyuu abbootiin gadaa kan kadhatanii sirni kun gaa kan adeemsifamaa ture godina Shawaa aanaa Fantaallee iddoo jilli gadaa michillee itti kana dura gadaa isaa jilee isaa adeemsifataa odoo jiru ajjechaan irratti raawwatame jaame sana irratti kanaan wal qabatee ammoo sirna adeemsa mootummaan gumaa baasuuf taasisaa jiru gadaan karrayyuu mormeeti jira abbootiin gadaa karrayyuu maaliif akka isaan jaanitti mootummaan qarshiidhaan dhugaa Oromoodha gadaa Oromoodha kan cabsan achitti qabe qarshiidhaan cufuu yaalaa jira herreega akkaawuntii namoota maatii warri abbootiin gadaa jala ajjeefamanii kanarratti lakkoofsa herreega isaanirra qarshii galchuudhaan cufuudhaaf akka yaalaa jiran dhiiga Oromoodha achi cufuuf dhugaa Oromoodha kana cufuuf gadaa Oromoo kan cabsan kan achitti cufuudhaaf yaalaa akka jiran kun ammoo balaa lammaffaa akka ta'e kanaafuu dubbii barbaada lammaffaa akka ta'etti wanni kun kan kaafamaa jiru daani. Kanarratti kan dabaluu barbaadu erga sirni ajjechaan kun erga raawwateetii kaasee jechuudha alaabaan abbootii gadaallee gadi bu'ee akka turedha erga sirni qulqulleessuu kun raawwatame booddee immoo namooti kun deebi'anii jechuudha alaabaan abbaa gadaas deebi'ee akka inni ol ba'ee mul'atu kan itti taasifamudha. Keessaayyuu gaa kan si gaddisiisu abbootiin gadaa kun erga ajjeefamanii booddee jechuudha tooftaan garaagaraa qorannoon adda addaa Human Rights Watch Itoophiyaa iddoo sanatti qorannoo geggeesseen abbootii gadaa kana humnootii qaamotii mootummaan akka isaan ajjeefaman mirkaneesseeti kan inni jiru jechuudha. Namooti iddoo sana turanis immoo kan isaan dhugaa ba'anii waanuma kana fakkaatudha. Humnoota mootummaatiin ajjeefamuun isaanii wal lamaan gaafachiisu. Haa ta'u iyyuu malee egaa kun amma seenaa keessatti isaanii fi keessummaa akka ta'edha kan isaan dubbachaa jiran. Oromoonis gaafa gurrisaa kana dhaga'ee gadda guddaadha kan itti dhaga'ame jechuudha. Oromoon bahaaf lixa jiru kaabaaf kibba jiru biyya alaaf biyya keessa jiru wanti kun akka safuu guddaatti yookaas immoo gadda guddaa akka Oromoo mudateetti kan isaan kaasaa turani. Wanti si dhibu uummata kaarrayyuu uummata horsiifatee buluudha, uummata jaalalaan jiraatudha, uummata garraamiidha, dabasitti yaadu, jal'ina uummata hin qabne, uummati Oromoo guutummaa masaayittiyyu uummata garraamii ta'uu isaatu dhugaa baama. Garuu kan kaarrayyuu immoo garaas nyaata wanti isaan irratti ta'u jechuudha yeroo baay'ee. Egaa amma wanti sirna gumaa baasuu kanaanii laf jala wanti adeemamaa jiru akka jiru namooti adda addaa hin kaasu iddoo sanarraa jechuudha kan yaaliin adda addaa kan adeemsifamaa jiru gumaadhaan sana araaraan fixuudhaaf jechuudha. Mootummaan amma kan dubbate kanaan dura jechuudha humnootiin poolisootaa sana raawwatan to'atamanii akka jiranidha. Humnootiin mootummaa humnootii poolisootaa yookaan nageenyaa sana raawwatan duuba eenyutu jira? Ijoolleen kun dhuguma sana raawwatanii inni jedhus immoo ganaa qorannoo kan biraa barbaada jechuudha. Egaa amma maalumaaf iyyuu gadaan Oromoo kaarrayyuu deebi'ee of haaressaa jira, of ijaaraa jira, of dhaabaa jira. Iddoo baay'eetti amma Oromoon hin ajjeefama, Oromoon hin hidhama, Oromoon daba garaagaraatu irratti hojjetama. Garuu immoo namiidhaneeru sana ta'eera kana ta'eera jedhee harkaan kennu Oromoon jechuudha. Deebisee of ijaara. Gaafa namni ormi dhufee isaan bittimsu deebisee of ijaara. Gaafa dhuftee goota isaa tokko ajjeeftu goota kan biraa kaafata kan goota kan biraatu biqila. Ammas egaa gadaan kaarrayyuu kan iddoo sanatti ukkaamame hamilee isaa xuquudhaaf yookaan cabsuudhaaf kan turame jaqnummaa isaa guutummaa isaa kan cabuudhaaf ture harkaan laannu jedhee gadaan kaarrayyuudha deebisee of haaressee gootummaa isaa duriitti sirna isaa duriitti of deebisee of tiksuudhaaf of ijaaruudhaaf of bulchuudhaaf sochii guddaa taasisaa akka jirudha. Iddoo abbootiin gadaa sun itti ajjeefaman erga qulqullaa'ee booddee biqiltooti garaagaraa kan akka ejersaa kan akka odaa iddoo sana dhaabamanii akka isaan jiranidha kan nuti gama sanarraa odeeffannee jirru. FIB'n gara sanatti bilbilee oduu hojjete hin qabaata. Egaa wanti karaa sana jiru abbootiin gadaa kun ajjeefamaniiru garuu kan si gaddisiisu abbaa gadaa ajjeesanii gumaan hin jiru jechuudhaani gadaan kaarrayyuudha abbootiin gadaa kaarrayyuudha lubbuudhaan hafanii jiran jechuudha. Cichoomanii abadan jechuudhaan kan isaan mormii geggeessaa jiran jechuudha. Egaa akkuma ta'etti daani asirratti abbootiin gadaa karrayyuu karrayyuun gadaan karrayyuudha gadaa bakka biraatirraa adda kan isa godhu maal qaba bakka buusayyoon kan ammoo ni haaromsan wanni yookuun akka hin jirre kan kaasanii maaliif ilma yookaan ammoo obboleessa nama gadaa bichillee harkaa qabaachaa ture santu itti dabra kun ammoo durumarraa jalqabaan waan rabbiin nu badhaase waan ta'eef uumaan qabna jechuudhaan kan isaan dubbatanii kanaaf ammoo rifaatuu keessa turame rifaatuu san keessaa hanga uummanni Oromoo bootti malee jechuudhaan bakka buusaniiti jiranii obboleessi
Kadir Hawaas biyya alaati jira kan silaa gadaa fudhachuu ga'e akka odeeffannoo qabnutti sababa sanii ammoo ilmi Kadir Hawaas akka bakka bu'ee nama tokkoon achirratti gargaarsifataa deemuudha odeeffannoo hanga ammaa qabnuuni. Kanas ta'u san ammoo ajjeechaan suukanneessaan abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame qaama mootummaatiin raawwatame hanga ammatti namoonni waan san raawwatan qaama seeraatiin hin gaafatamne namni tokko hin dhiyaanne jechuudha. Sirni Minilik kan biyya kana keessatti dhiibbaa guddaa sabaaf sablammoota irratti fidaa ture kan biyya kana goolaa ture gocha akkanaa raawwanne gocha kana sirnoota hamaa dabran kamuu keessatti raawwatamne yeroo kana keessatti ammoo gochi hamaan namaa sa'aatti hin turre kun raawwatamee ammas ammoo qaama seeraatiin gaafatamuu dhabuun yakka biraati daba biraati jechuudhaan barbaada. Kanarratti kan nuyi itti dabaluu barbaadnu gaamma abbootiin gadaa mootummaan amma tattaaffiin inni sirna gumaa sana baasuudhaaf taasisaa jirullee gadaa keenya keessatti iddoo akka hin qabne jechuudhaan Karrayyuun kan inni dubbachaa jiru. Haa ta'u iyyuu malee egaa guyyaan sun guyyaa baay'ee rifaatuu guddaa uumedha uummata Oromoo. Biyya keessas biyya alaa jiru birattis kanaaf guyyaan sun illee seenaa Oromoo keessatti jechuudha akka yaadatamu waggaa waggaadhaan akka yaadatamu Karrayyuun gaafatee jechuudha kan inni jiru uummati Karrayyuudha. Inni kun gaa uummati Oromoo isa kana hin fudhata jenneetu abdanna. Oromoon walii isaa malee waan qabu waan ta'eef akkuma gaddaan fudhatee guyyaa sanas immoo yaadachuudhaaf guyyaatti Oromoon abbootiin gadaa Karrayyuu ajjeefaman sun akka yaadatamu murtaa'eeti kan inni jiru jechuudha. Ajjeechaan abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatamte akkuma kutaalee Oromiyaa hunda keessatti godhan sirni gadaa banaa akka qabaatu godhuudha ture silaa kaayyoon ajjeechaa sanii sirni gadaa banaa akka qabaatu abbootiin gadaa masara mootummaa galanii achumaaf sirnaaf akka ergaman abbootii gadaa dhaabaa abbootii gadaa paartii siyaasaa akka ta'an godhuudha ture. Kun ammoo akkuma walii galattu abbootiin gadaa silaa dhaaba siyaasaarraa bilisa ta'uu qabanii qaama mootummaa kamirraa'u bilisa ta'uu qabanii paartii siyaasaa kamirraa'u bilisa ta'uu qabanii Oromoon gadaadha qaba gadaa ittiin bulaa turee fi abbootiin gadaatis kan itti uummata isaanii geggeessan qabanii kana bira kutee ammoo kan uummata Oromoo itti geggeessan bira kutee kan sabaaf sablammoota uummattoota biyyattiitii wajjin nagaan itti jiraatan sirni gadaa dimokiraasii addunyaatiif fakkeenya ta'e kanarras dabree ammoo kan namaaf isaaf biqilootaaf uumaa dhala namaa bira kutee ammoo bineeldotaaf illee bineensota bosonaatiif illee eegumsa godhu sirna gadaa qaba. Sirna gadaa kana keessatti ammoo abbootiin gadaadha bifa ramata qabuun naasuu qabuun uummata walqixxummaadhaan bulchuu bira kutanii immoo gizee biyya isaanii geggeessan yookaan gadaa isaanii geggeessan bifa naasuu namootaa qabaatuuf walqixxummaadhaan sabaaf sablammoota jidduuttis paartii biyya bulchuu fi paartii mormitootaa jidduuttis walitti bu'iinsi bakki uumamettis gizee argaman bifa saniin adeemsisuu qaban ture. Garuu immoo ajjeechaan godhame kun akkuma gadaa biraa gadaa Oromoota biraa keessa mootummaan harka naqatee harka galfatee yeroo barbaade bakka barbaadee yaame waltajjii barbaade gubbatti eebbisiifatee ha barbaade ammoo waltajjii barbaade gubbatti abaarsifataa itti jiru kanatti sirna akkasii san jaaruuf sirna gadaa akkasii kan dhugarraa maqe akka kutaalee Oromiyaa biraa keessatti jaaree jiru kana jaaruu kaayyeeffatame ajjeechaan kun kan raawwatame malee ajjeechaa akkanumatti lafumaa kaanii abbaa gadaa irra raawwatame. Abbaa gadaa ajjeessu jechuun sirna Oromoo ajjeesuudha wanni adda qabu. Kanarratti kan baay'ee si gaddisiisu ajandaa kana gara taanutti ceena dhugaa Oromoo Karrayyuu kana dhugaa Oromoon qabu kana maallaqatti jijjiiruudhaaf yaaluun mataan isaayyuu dabaa fi yakka kan biraa akka ta'edha kan kaafamaa jiru. Maallaqa akkaawuntii namoota muraasaa irratti galchuudhaan dhugaa kana yookaan sirna gumaa kana raawwachuudhaaf tattaaffiin harka lafa jalaan raawwatamu akka jiru namooti gara sana jiranii kan isaan dubbachaa jiran jechuudha. Inni kun yakka irratti yakka kan biraa raawwachuudha. Namooti warra sana raawwatan illee seeratti dhiyaatin jiru. Eeruun garaagaraa wanta sana duuba qaamonni jiran illee akka isaan jiranii ijoollee wanta sana raawwatte duuba qaamni ajaja dabarsallee akka jiru yeroo garaagaraatti jechuudha. Miseensotumti paartii biyya bulchaa jirudha yeroo isaan itti baasan hin jiraata. Egaa rabbi dhugaa Oromoo Karrayyuu dhugaa Oromoon bakkeewwan adda addaatti qabu kana hagalchuu jecha gara ajandaa keenya sattaanutti ceena. Ajandaa keenya itti aanutiin jechuudha. Keessumaa haalli qabiinsa hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa mana sirreessaa jiranii yaaddessaa akka ta'edha namooti adda addaa kan isaan kaasaa jiranii keessattiyyuu sanaaf ragaa kan ta'u jechuudha.
jechuudha. Jaalbattee Urgeessaa qondaalli olaanaan adda bilisummaa Oromoodha. Dhiyeenya jechuudha. Dhibee guddaatiif erga saaxilamanii booddee kiraanchii rarra'anii mana sirreessaatii ba'uun isaanii immoo warri kaanillee rakkoo hammaataa keessa jiraachuu malu sodaa jedhu uummata Oromoo keessatti uumeete jechuudha kan inni jiru. Egaan hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo gameeyyiin siyaasaa Oromoodha kanneen mana hidhaa keessatti waggoota lakkoofsisan irra caalaan isaanii manni murtii bilisaa jee warra gallakkisee garuu immoo qaama nageenyaatiin to'atamanii poolisii mana murtiitiif dhaabbilee seeraatiif hin ajajamneen to'atamanii mana amala sirreessaa garaagaraatii fi buufataalee poolisii garaagaraa keessatti argamu. Kana yeroo jennu warri mana murtii himata irratti hin baninii waggaa ji'a ja'a lakkoofsisanis akkasuma jiru jechuudha. Fakkeenyaaf immoo warreen manni murtii bilisa je'eenii isaan ammoo qabanii ta'anii jiranii keessaa akka Abdii Raggaasaa faan akka fakkeenyatti fudhachuu dandeenya. Namoonni kun ammoo qabiinsa mana hidhaa keessatti isaaniif taasifamaa jiru mormuudhaan guyyoota dabraniif ji'a dabran keessa jechuudha. Lagannaa nyaataa tura turanii lagannaa nyaataa kun yeroo dheeraadhaaf lagannaa nyaataa hamaa adeemsisaa waan turaniif qaamni isaanii garmalee miidhamee jira lagannaa saniin. Lagannaa kana kan adeemsisaa turan sababni guddaan tokko maali qabiinsi mana hidhaa keessatti isaaniif taasifamaa jiru mormuudhaan. Kana yeroo jennu ajajni mana murtiidha hojiirra oolaan jiru. Ajaja mana murtii akka hojiirra ooluuf dabreetis ammoo qabiinsi mana hidhaa keessatti isaanii taasifamu akka sirratu gaafachuudhaan lagannaa irra turan. Lagannaa irra turan kanarraa garmalee miidhamanii gariin isaanii kufaniif wallaaluudhaan gargaarsa mana yaalaa gaafataa turanii yeroo sanittis mootummaa yeroodhaan gara mana yaalaatti akka isaan deemanii yaalaman hin taasifne. Erga ammoo gara mana yaalaa dhaqan boodas ammoo muraasni isaanii osoo yaala gahaan argatiin akka mana hidha deebifaman taasisan. Kanarraa ka'uudhaan ammoo Jaalbattee Urgeessaadhaa faan obbo Battee Urgeessaadhaa garmalee miidhamanii akkuma amma mul'atan kana erga bahan booda ammoo akka mana hidhaa keessatti nutti hin duune lubbuun isaa hin dabarre jedhanii baasan malee isaan haanii hin baasan. Erga namni laamshee erga namni paaralaayizii ta'e booda kan mootummaan gabbaase. Dhugumaan inni immoo namoota manni murtiidha himanni irratti hin banaminii fi manni murtii bilisa godhe keessa nama tokko jechuudha inni Battee Urgeessaadha jechuudha. Inni kun ammaan tana haalli fayyaa isaa haala hedduu yaachisarra jira sadarkaa hedduu yaachisarra jira. Namoonni biraa mana hidhaa keessatti hafan gameeyyiin hooggansi adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessa jiran kanneen birootis ammoo dhukkuba tiruutiin qabamanii akka jiranidha odeeffannoon jiru kan ibsu. Kun ammoo dhukkubni tiruudhaa kun ni daddabra. Mana tokko keessatti kan isaan hidhamanii jiran namarraa namatti osoo dabru isaan hunda galaafachuu mala. Jaalbattee Urgeessaas akkuma TV suuraalee sooshaal miidiyaa gubbaa mul'atan san agarsiisanitti garmalee miidhamanii kiraanchiidhaan deemanii wilcheraan saniin deemaa jiranii amma ammoo ciisanii yaala irratti argamu. Uummanni Oromoo uummanni bal'aan Oromoo wal malee waan tokko hin qabu biyya kana keessa fira tokkicha hin qabu. Uummanni Oromoo waan ta'eef tumsa taasisanii fi yaala wal'aansa fayyaa akka argatu akka bira dhaabbatan asumaan jechuun barbaada. Asirratti keessumaatii amma Jaalbattee Urgeessaa akka ragaa tokkotti kan nuti fudhachuu dandeenyu miidhaan isaanirra ga'e kun jechuudha. Dhibeen tiruusaa mudatee jiru kun biyya keessatti yaala hin danda'u jechuudha. Obbolaan isaas namoota itti dhiyoo jiranis ogeessonni yaalaas kan isaan kaasaa jiran jechuudha. Namni kun kaa nama dhugaa Oromoo qabatee itti cechee socho'aa jiru akka ta'e namooti adda addaa dhugaa ba'uuf waa'ee nama kanaa jechuudha. Uummati Oromoonis hin beeka kana. Gama kanaatiin gaa namni kun amma biyya keessatti yaala ga'aa argachuu dhiisuu danda'a waan ta'eef gara biyya alaa deemee yaalamuu akka qabudha kan namooti adda addaa kaasaa jiran jechuudha. Kana duwwaas miti gaa qondaaltoti siyaasaa namooti bakkiiwwan adda addaatti hidhamanii mana sirreessaa mana hidhaa keessatti dararamaa jiranii lakkoofsaan hedduu akka ta'anidha. Argaa dhageettiin namootaa kan inni nu biraan ga'aa jiru jechuudha. Isaan kunis fayyaan isaanii maal fakkaata? Jireenyi isaanii maal fakkaata? Maatiin isaanii maal keessa jiru jedhus waan gaaffii namatti uumudha jechuudha. Abbaa faatii yookaan abbaan maatii isaa kanaan dura jiraachisaa ture mana hidhaa jira yoo ta'e maatiin sun beela'aa jira jechuudha. Uummati Oromoo maatii sana bira dhaabbachuu tura jiraata jechuudha. Warra hidhaa jiran sana akkuma amma yeroo milishotii mana hidhaati milishonni yeroo adda waraanaatti deeman amma deeggarsi garaagaraa hin godhama. Namoota adda waraanaa deemanii fi midhaan isaanii makaramaa maasiin isaanii qotamaa sun hin jiraata.
Garuu namoota mana hidhaa jiran yeroo baay'ee namni maatii isaanii illee ijoollee isaanii akka isheen barattu dabtarii bituu fi iskiriiptoo bituu fi waan isheen nyaattu waan nyaattan qabdu jedhanii bira dhaabbachuun akka namummaatti jechuudha. Akkuma namummaatti ummati Oromoo jechuudha. Waan Facebook irratti dubbatu irraa gadi buusee jechuudha. Waan qabatamaa maatii hidhamtootaa maatii qondaalota siyaasaa kana gargaaruun bira dhaabbachuun barbaachisaa akka ta'e asumaatiin dhaamsa keenya dabarsuu barbaadna. Isa dhibame mana yaalaa akka inni argatu taasisuun waan murteessaadha jechuudha. Gama kanaatiin ummati Oromoo gaa isa kanaafi dammaqinaan akka wal bira dhaabbatu akka wal gargaaru namummaaf jaalala walii isaatti akka argisiisu dhaamsa keenya dabarsuu barbaadna. Gara Sudaanitti ceena. Gama Sudan deemne dura ammoo rakkoo nageenya daangaa Itoophiyaatii fi Suudaan kibbaat irratti uumameen lubbuun nama tokko yoo dabartu namni 9,000 ol qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa buqqaaniiti jiran odeeffannoon arganne tanimtu. Kunis ammoo gareen hidhattoota Suudaan kibbaatan South Sudan Liberation Front jedhamtu gama Gaambeellaadhaa seenuudhaan haleellaa tasa raawwataniin lammiiwwan nagaa hedduun qe'ee fi qabeenya irraa buqqaanii kan jiranidha. Kana maleedhas ammoo yeroo ammaa kanatti naannoo Gaambeellaa kana keessa sodaan nageenyaa guddaan akka jirudha. Gareen South Sudan Liberation Front Movement jedhamtu tun garee mootummaa Suudaan kibbaatii wajjin walitti bu'aa jirtu yeroo taatu yeroo mootummaa Suudaan kibbaatiin haleellaan guddaan irratti baname ammoo dheessitee gara daangaa Itoophiyaa gara Gaambeellaatiin akka seentu yeroo seenan ammoo uummata nagaa achi jiru kan jiruuf jireenya isaa adeemsisataa jiruuf haala qabatamaa naannoo san jiru quban qabne kanarratti immoo haleellaa tasa raawwatanii balaa guddaa geessisaa jiranii. Kanaanis ammoo hanga ammatti namni 9,000 ol qe'ee fi qabeenya irraa buqqee kan jiru yoo ta'u namni tokko ammoo lubbuun dabartee akka jirudha kan pirees sekreetariitiin waajjira mootummaa naannoo Gaambeellaadhaa hime. Kan kanarraa hafe ammoo naannichatti godina Norway aanota 2 guutuu uummanni keessaa galakkisee akka ba'ee jirudha. Odeeffannoon qabnu kallattumaan ammoo yeroo qabnu wajjin deemuuf gara Suudaaniin ceesisuu dandeessa. Hayyeega lammiileen Sudaan egaa waan kun waan baratame natti fakkaata biyya sana keessatti qaala'insa jireenyaan wal qabatee haalli dinagdee biyyattiidha. Yeroo baay'ee jechuudha siyaasi biyyattii tasgabbii waan hin qabnee fi yeroo gara yerootti jechuudha lammiileen biyyattii hirkattummaadhaan kan isaan jiraatan jechuudha. Dhaabbileen gargaarsaa idil addunyaa ta'an Sudaan keessatti gargaarsa namoomaa dhiyeessuudhaan beekamu. Haa ta'u iyyuu malee egaa uummati biyyattii waan kan biraallee yoo dhabe daabboonni argatee ittiin jiraachaa ture irratti dhibbeentaan 40 gaafa dabalu manaa gadi yaa'ee hiriira ba'ee gatiin daabboo nuuf hir'atu jechuudhaani hiriira mormii guddaa geggeessaadha jechuudha kan isaan jirani. Egaa sagalee mormii isaanii sana gaafa dhaggeeffatan immoo akkuma beekamu humnootiin nageenyaa biyya Afrikaa kana keessa jirani isa karaa nagaa mormamus isa karaa fincilaa mormamus irrattis tarkaanfii fudhachuu waan baratame fakkaata. Qaamoleen nagaa kabachiisan garuu mormitoota irratti gaazii imimmaanessuu irratti dhukaasaniiti kan isaanii uummata kana bittimsuudhaaf yaadani. Uummati beela'ee manaa gadi ba'ee uummata beela'ee manaa gadi ba'ee irratti gaazii imimmaanessuu gaafa gadhiisanii uummati sila jireenya jibbeera. Ittuu dabalataa jechuudha. Summii dabaluu yookaan boba'aa dabaluu fakkaata. Lammiileen biyyattii egaa mormii irratti daandiidhaa fi kan isaan ba'anii gatiin daabboo nuuf hir'atudha jechuudha. Qaala'insa jireenyaan wal qabatee jechuudha kan isaan kana kaasanii. Egaa qaala'insa jireenyaa eega kaafteefu waraanni Raashiyaa fi Yuukireen jidduudatti eegalame ganaa hubaatiin isaa addunyaa mara wal ga'uudhaaf teessi. Dhiyeessiin qamadiidha daabboon qamadiidha guutuun kan dhiyaatu Yuukireen irraa waan sadarkaa addunyaadhaatti biyyoonni hedduun qaala'insa jireenyaa Yuukireen irraa lola Raashiyaatiif Yuukireen irraa ka'een miidhamaati jiru. Ganaa miidhaan gara fuuldura jirus gara maree babal'ateeti jira. Uummanni Suudaan gatiin daabboodhaa dabalaan gabbee biyya san keessatti hanga jijjiirraa mootummaa dhufutti gatiin daabboodhaa ka'umsa taatee jirti jechuudha. Biyya keenya gizee dhufnu immoo kanuma sanii wal qabateenis haa ta'u dhiibbaa biyya keessa jiruun lola biyya keenya keessa turenis haa ta'u gatiin humnaa ol gatiin keessaafu kan gara midhaan nyaataa zayita hanga bishaan dhugaatiitti humnaa ol dabaluudhaan lammiiwwan biyyattii asiis rakkachaa jira. Lammiiwwan biyyattiis guutuun rakkachaa jiran. Kana yeroo jennu immoo gatiin bishaan liitirii 2 kan duraan birrii 15 ture amma 13 ture. Birrii 13 ture ammaan tana
birrii 20 jira jechuudha. Garaagarummaa qarshii 7 hogguu takkatti dabalee jechuudha biyya kana keessatti. Daabboonis akkasuma nyaataa dhugaatiin akkasuma kan zayitaa irraa birriidhaan osoo hin ta'in 100 dabaleeti jira. Qaala'insa jireenyaa kanarraa immoo lammiiwwan biyyattii guutuun miidhamaati jiranii. Miidhaa kana hordofuudhaan ammoo mootummaan tasgabbii gabaatiin uuma jee waajjira daldalaa fi to'annoo fi hordoffii qajeelcha gabaadhaatiin beeyis adda addaa baasee ture. Kanaan ammoo godinaalee adda addaa irratti gatii zayitaa baasee maxxansaa ture. Dukkaanota irratti waajjiraalee maxxansaa ture. Kan isaan maxxansanii fi kan ammoo ati daldaltoota biraatti qabatamaa wal adda. Mootummaan gatii gabaayyee maxxansaa daldaltoonni ammoo gatii isaan baastu gurguraa jiranii jechuudha. Haalli qabatamaan lammiiwwan biyyattii keessa jiranis kana fakkaata. Gatii isaan baastu otoo hin taane gatii ittiin saaman siyaasa biyya kanaa waan tokko qaawwa argataniin gatii ittiin saamanii durooman fayyadamaadha kan isaan jiran. Nama iddoowwan garaagaraatti zayitiin akkasii iddoo akkasiitti qabame kan ammanaa iddoo akkasiitti qabame hin jedhama. Garuu namooti wanta sana raawwachaa jiranii zayitiitu qabame namni qabame wanta sana maaf goote jedhamee miidiyaa irratti fuula isaan arginu. Inni kunis gaaffii guddaadha. Sana duuba eenyutu jira? Namooti siyaasaa fi daldala yookaan biizinesii wal keessa fuudhanii biyya kana keessatti namootni murni muraasa ta'anii yeroo isaan itti qaawwa argatanii duroomuudhaaf carraatti argamanii uummata biyyattii kana lammiilee biyyattii beela'aa jiru kana kan saamaa jiran eenyu fayyisa jedhu uummati abaluu danda'e qubatti qabuu danda'a eger bor jechuudha. Harka lafa jalaanis immoo waan inni namooti gunguman jiraachuu danda'a. Inni sun biyya kana keessatti wanti Sudaan keessa amma uummati biyya kana keessa jiru waan siyaasaa duwwaadha. Yeroo baay'ee kan inni sagalee isaa dhageessifatee kun nuuf hir'atu jireenyi nuuf tasgabbaa'u jedhee kan inni sagalee wal fakkaataadhaan himatu. Sudaan keessatti garuu biyya kana keessatti garuu wanta akkasii baay'ee baratamaa miti. Egaa qaala'insi jireenyaa Afrikaa kana keessatti jechuudha lola Raashiyaa fi Yukireeniin wal qabatee daran hammaachaa akka jiru gatiin boba'aallee sana duukaa dabalaa akka jiru yeroodhaa gara yerootti himamaadha jechuudha kan inni jiru. Odeeffannoo keenya gara biraatiin ammoo balaa konkolaataa tasa magaalaa Finfinnee kana keessatti uumamee jaameen maatii takka keessa waan hedduu nama gaddisiisu namni 7 dhumeeti jira gaa'ii maatii tokko keessaa namni 7 kan dhumanii naannoo kondominiyeemii galaanirraa gara dirree xayyaaratti deemaa osoo jiranii isaanis maatiin guutuun bakkatti dhumuu danda'aniiti jiranii kunis balaan konkolaataadha biyya keenya keessatti garmalee baay'achaa jira keessaafuu ammoo godinaalee Oromiyaadha keessatti balaan konkolaataa kun waan baramaa ta'eeti jira. Balaa konkolaataa kana sababa malee hin kaasne waan hin kaaseefi jira. Keessaafuu akka Oromiyaattis taanaan sadarkaa biyyatti balaa konkolaataatiin lubbuun namaa baay'een bahaa jirti. Lubbuu namaa baay'een balaa konkolaataatiin bahaa jirtu kanaan sadarkaa tokkoffarra kan jennu immoo hawaasa nan keessaa bee hawaasa Harargeedhaati. Balaa konkolaataatiin irra guddaan kan dhumaa jiru. Kunis ammoo sochii daldala gabaa jimaa naannichatti adeemsifamuus walqabatee konkolaataan naannawa san yeroo deeman suutan deemanii ariitiidhaan deeman garmalee saffisaan deemu humnaa ol ari'uudhaan beekaman naannoo keenya kanatti konkolaachisaan tasgabbiidhaan deemu guutummaa naannoo Harargee keessatti balaan konkolaataa kun ammoo naannoo Harargeedhaatti guyyaan guyyatti lubbuu namoota hedduudhaa nyaataati jira jechuudha. Dhukkuba rabbiin uumamaan yookaan ammoo uumamaan kan namni dhukkubsatee du'urra yookaan ammoo balaa garaagaraatiin kan du'an irra waggaatti yoo ilaalle parsantaa namoota balaa konkolaataatiin du'aniiti naannoo keenya naannoo Harargee kanatti irra baay'ata. Kanaafuu ammoo balaan konkolaataa kun garmalee cimeeti jira. Uummanni keenya naannichaa akka eegan akka suuta konkolaachisan jecha gara ajandaa keenya ijoo itti gizee deebinu immoo balaan konkolaataa Finfinneetti uumame kun kan irratti uumame immoo lammiiwwan Eertiraati hundi kan du'an ammas akka tasaateeti. As dhufanii osoo maatii ilaalanii gara biyya isaanii deebi'aa jiranii kararratti hafanii konkolaataa tokko keessa namoota 11 ture nama 11 irraa ammoo namni 7 battalumatti lubbuun akka hin jirre taate achumatti keessaa baate namoonni hafan ammoo namoonni sanarraa hafanis yaala fayyaa argataa akka jiran waajirri balaa hooggansa balaa sodaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee himeeti jira. Dabalataan ammoo Israa'el ayyaana Faasikaa kanaaf lammiiwwan Itoophiyaadha. Gama biyya kiyyaa kan dhufne gureetiin jiraate sababni isaa immoo lammiiwwan Itoophiyaa ayyaana Faasikaatii dhufanii sirna kadhannaa sirna sagadaa isaanii gizee gaggeeffatan booda immoo biyya kiyyaa keessa badanii tafanii heddee sodaattee jirti sababa saniiti.
Ayyeega egaa amma keessumaa godaansi Itoophiyaa irraa gara biyyoota alaatti yookaas biyyoota Miidil Iistii kanatti geggeeffamu yeroo baay'ee jechuudha daran dabalaadha kan inni jiru. Kun immoo egaa jireenyi siyaasii biyya kana keessa jiru, haalli dinagdee biyya kana keessa jiru, tasgabbii kan lammiilee biyya kanaa ofitti haammatee mararu waan hin taaneef jechuudha. Yeroo baay'ee lammiileen biyya kana keessa jiran Itoophiyaa filachuu caalaa gara biyya alaatti yoo deeme jireenya koo fooyyeffachuu hin danda'a, mana koo geggeeffachuu hin danda'a. Hamma tokkoof jijjiiruu hin danda'a jedhaniiti kan isaan gara biyyoota biraa filatan jechuudha. Egaa inni kun immoo yeroo baay'ee jechuudha lammiileen carraa sana argatan jiraachuu danda'u, warri immoo jireenya isaanii iyyuu dhaban jiraachuu danda'u. Egaa godaansa seeraa alaa keessaa godaansi seeraa alaa biyyoota baafagoo kan jaanii kana Miidil Iistii kana keessatti hedduu takka baay'ata. Lammiiwwan keenya irra guddaan gara osoo lammiiwwan kumaatamaan lakkaa'aman mana hidhaa Saawudii keessaa azaabatti gubachaa jiraachuu agaranii mana hidhaa gammoojjii Arabaa san keessa lubbuun namoota lammiiwwan biyyattii kanaa guutuun dhumaa jiru agaranii gara seera alaatiin ammas gara bishaaniitiin gara baha biyyattii kanaatiin namoota kumaatamaatu deema guyyaan guyyaadhaan jechuudha. Mootummaanis ammoo gara waajjira hawaasummaatii fi kallattii garaagaraatiin xiyyeeffannoo kanneefi irratti hojjechaa jiru. Sadarkuma biyyaatti yoo ilaalle godaansi seera alaa seera qabeessa ta'ee jira biyya kana keessatti lammiiwwan akka lammii mootummaa hin qabneetitti sa'aatii fedhanitti gara bishaaniitiin deemanii namoonni kumaatamaan ammoo kan bishaanirra dhumanii fi kan gammoojjii biyyoota Arabaa kana keessatti osoo karaa deemanii dhuman kan ammoo dallaalonni karaa kanatti qabanii gudeedda shamarran keenya irratti raawwatan lammiiwwan biyya kanaati irratti gocha seera alaa garagaraa raawwatan lubbuu sanirraa baafatanii dhiibbaa karaa kanatti isaan mudatu mara jalaa bahanii ጊዜ biyya Arabaa sangaan ammoo achittis to'atamanii mootummaa biyyattiitiin mana hidhaa garagaraa keessatti gubachaa jiran. Kana osoo ijaan arganii lammiiwwan biyyattiidhaa ammoo haalli biyya kana keessa jiru waan isaan hammatee isaan hin jiraachifneef jaalala biyya isaanii dhabanii lammiiwwan kun kayyaa jiran. Kan jaalala biyya isaa qabuuf jireenyaan fooyyeffadha deemus ammoo karaa seeraatiin waan haalli mijanneef karaa seera alaa kanaan deemuu filatanii lammiiwwan dhumaa jiranii. Kanas ta'usan lammiiwwan biyyattii kana ammoo biyyuma isaanii keessatti akka dalagatan asumatti akka fooyya'anii jireenya isaanii jijjiiran nuti gama keenyaan asiin dhaamsa dabarsina. Asirra waan jettu yoo qabaatte akka itti dabaltuun barbaada. Hayyee gama kanaan waan ati jettee ga'aadha. Gara Yukireenitti gaafa ceenu gorsaan mootummaa Yukireen jalqaba baatii caamsaa irratti waraanni Raashiyaa fi Yukireen gidduutti jiru xumuramuu danda'a jechuudhaani abdii qaban ibsataniiti jechuudha kan isaan jirani. Gama biraatiin ammoo kan Yukireen jechuudha bulchaan biyya Yukireenidha. Waraanni kun waraana addunyaa sadaffaa akka hin taanee fi sanaaf yaaddoo akka hin taanee fi addunyaan dhimma kana keessa lixxee waan nu gargaaruu qabdu akka nu gargaartu yookaas nu bira akka dhaabbattu jechuudhaan dhaamsa isaanii guyyaa kaleessaa dabarsanii jechuudha kan isaan jirani. Baatiiwwan itti aanan lama keessatti egaa abdiin jiru waraanni kun gara goolabamuutti adeemuu danda'a jedhaniitu waraan araarri Raashiyaa fi Yukireen gidduutti adeemaa ture immoo milkii malees akka xumurame odeeffannoon gama sanaatii miidiyaaleedhaan ba'aa jirus argisiiseeti kan inni jiru jechuudha. Loltoonni wanti hundumtuu biyyattii keessaa akka ba'anii fi mariin nagaa torban lama keessatti jechuudha ariifataan geggeeffamuu fi loltoonnii fi wanti hundinuu biyyattii keessaa akka ba'anii fi yaaliin adda addaa jechuudha taasifamaa jira. Taasifamaa gara fuulduraattis akka taasifamuudha kan dhaamamaa jiru jechuudha. Lammiileen Yukireen miliyoona hedduu ta'anis biyya isaanii gadhiisanii jechuudha sababa waraana kanaatiin gara biyya ollaatti baqatanii akka isaan jiran godaananii akka isaan jiran gabaasii gaba sanaa ba'ii argisiisa. Sa'aatiin keenya deema waan jiruuf odeeffannoo keenya yoo goolamne gaarii natti fakkaata. Egaan akkuma jette waraana Raashiyaa fi Yukireen mormuudhaan oduu addaatiin jechuudhaan gaazexeessituun TV Raashiyaadhaa tokko osoo istiidiyoo keessa jiranii osoo sagantaa laayiviin deemaa jiru aankarii duubaan nama oduu dhiyeessu duubaan sagalee mormii isii garsiisuudhaan lolli nagaa waraanni hin barbaachisu dhaabii nuti akka lammii biyya kanaatti ammoo nagaa barbaannaa jechuudhaan hiriira geggeessee jirti. Laayiviin sagantaan kallattiin tamsaasni kallattii odeeffannoon TV biyyoolessa Raashiyaatiin lammiiwwan bira gahaa ture sababa kanaatiin adda cituu dandeetti jira. Egaan hordoftootaa fi daawwattoota TV FIB odeeffannoo keenya kanumaan goolamneeti jirra yeroo qabnu wajjin deemuu fi odeeffannoo irraa ammoo isin dhiyeessuudhaan kan isin wajjin turre Anudii Musaatii fi Daani'el Tasfaatii akkasumas ogeessa kaameraa keenya seenaa lammii wajjin ta'uun sagantaaleen FIB afanitti uffuu yeroo gaarii qabadhaa isin.